Jettee nama dhoysuu Sumayyaan. Maa Sumayyaan maal agartee Bakka silaaf anoo Saayidoo isheen jiran? irraa dhiisi bakka hin barbaadu waan irraa dhiisi bakka. Saayidoo hin jaallatu jechuudha. Araan Saayidoo wallahi hin jaalladhu. Taa'ii kijibni. Saayidoo hin jaalladhaanii Sumayyaa fi malee natti hin Ara taa'ii kijibni. Natti hin kaa'in bakka anoo isheen. Booddare ara booddee. Taa'ii kaase. Bakka natti hin kaa'in hin jaalladhu. Yoo yaa kabajamtoota daawwattoonni keenya jirtu bakkuma jirtan nagaaf kabajaan keenya isin biraa jiraatu isin jechaa noo sheemmaan har'a waan addaa wayii qabadhee isiniif dhufee jira. Wanni addaa maal naan jettan chaanalii ishee isinitti hin fakkaatin har'a chaanala nama biraatti irratti affeeramee jira. Kana mootiyyuu kan qabadhee isiniif dhufee jiru Roza Tube chaanala Roza Tube irratti waan addaa qabadhee isiniif dhufee jira jechuudha. Kana kan qabadhee isiniif dhufee waan maal yoo naan jettanii Rozaan akkuma argamu akkuma beekamu Rozaaf Sa'id Samoonii kana waan addaa wayiitii irratti waliin jiran ajandaa addaa waan adda addaa jaalala addaa keessa jiranii jaalala addaa made in love isa jedhamu san keessa jira waan ta'eef jaalalli jaraa kuni jaalala yeroo duraanii xalayaa walitti barreessaniitiin barattoonni mana barumsaa keessatti dallaa irratti dallaa hulaa fuulduratti waliin eegan tokko fakkaata beektanii. Keessa jira waan ta'eef maaliif har'a Roozaa yaameetiin chaanal misiit irratti viidiyoo kana waan adda addaa isiniif ummanni hordoftoonni Roozaa akka dhageeffattan na wajjin gurra ergifattan jechuudha. Maaliif Roozaan Sa'idiin akka malee jaalatti na fakkaate Sa'id olleen hin jaalatas jarri kun waan wal jaalataa jiranii fi meegaa Roozaan hagam takka dhugaa jaalatti moo soba jaalatti kan waliin fuuldura kaameraa duratti isi haasofsiisee isirraa dhageeffannu ta'a. Anis hin dhageeffadha isinillee dhageeffatan jechuudha. Gamanumaan Sumayyaa dheengadda mana hoteelaa wayii keessatti wal arganii turanii viidiyoo isinillee agartanii anillee argee jira waan ta'eef affeeranii wajji nyaatanii wajji taa'anii wajji dhuganii bashannananitti jidduu kanatti shawaddee harkaa baate na fakkaate. Akkam gootetti Roozaan qalbii laafti na fakkaate Sumayyaan xiqqoo irra namni wal caalaa miiree sammuu tana. Malaan deemiti akkuma nama kunoo yeroo tokko tokko ijoollee ulaa dura ergatu tokkotti bishaan bayitii gannaa bishaan naabitii fidii jedhanii tokkotti akkasumatti gadi bayi maaksii naabitii jettee nuti isin faarmaasii dhaqxee maaksii bittee itti ol deebitu Sumayyaan baate na fakkaata. Roozaan wanbarima qullaa agarte malee Sumayyaa bakka kana seentee gara Finfinnee deebitee Adaamaa keessa jirti bakka isiin beektu. Sa'idoollee itti dawwalladha. Rooza Sumayyaa si argee kootu qabadhu jennaan Sa'idoon Finfinnee jira jedhee na fakkaate. Haa ta'u malee Rooza Sumayyaan maal jetteeni Roozaan si miidhaa jira Sa'idoon si miidhaa siif hin ta'u gara fuulduraatti inni amma si kijiba malee gara fuulduraatti abbaa manaa ta'eetiin si wajjin jiraatu. Amma si sossobee si fuudheetiin booda mootiyyuu si kijibaa si miidhaa jetteeni gorsiite na fakkaate. Kabajamtoota fi daawwattoonni keenya Sa'idoon immoo hin jaalata dhugama jaalate inni illee jaalateera. Hagaaftee kan jaalala guddaatti dabaleefi jira uummanni illee koomintii jalaan itti tuqee isinii micattiin bareedduu har'uma waan bareedduu fiddee micattiin ta'a addaati qalbillee laafti Amaariffaa fi Oromiffaa illee koomintii jalatti barreessanii fi fuudhii micattii sana indoom amma sana waan rogaa fidde jedhanii uummanni hagaaftee isallee duubaatti tuqanii maarshiin sadii hin deemu harkaa galchan na fakkaate. Sirriitti jaalatti Sa'idoo hin jaalatti Sa'idoo illee hin jaalata. Jarri lachinuu jiila qabani. Yaa akkuma beekamu yeroo awwaalaatiif miti jaalalli jaraa Roozaallee nama biraa jaalattee turte Sa'idoo illee nama biraa maatii horatee ture isillee maatii horatee turte tana dura jechuudha. Uummanni kun yaa haa ta'u osoo wal jaalatanuu waan mudannoo tana dura qabaniif wal amanuu dadhaban malee wal lachinuu wal jaalatan hin beekan waan itti dhiyaadhuuf jaalala lachinuu dhibbaa dhibbatti guutuun guututti waan beekuufi Sa'idoo illee amma baay'ee matakka yeroo dhufeen wajjaasoo waa'ee jaalala isii kana hedduu uuma isii kanatti faffaarsaa uuma isii kanatti haasaa jechuudha. Maarree namni tokko waa irra deddeebi'ee maqaa nama tokkoo sitti dhadhee akka jaalatu atillee akkasitti hin beeyi irraa hubatta osoo inni afaan bayeellee hin jaalladhisin jechuu baadhee irraa hubatta hin beekta. Hin jaalata jechuun illee isilleen immootuyyuu hin jaalattii garuu gorsa Sumayyaan eeggadda gorsisanii qalbii isii lama goote jechuudha Roozaan. Hamartii inni itti kaa'adhe jedhe sana harkatti didde. Maaliif diddere? Yoo amma Sa'idoo eesh jedheen Sumayyaa yoo akkas godhee anallee booda akkas na godhaa isa jedhu san Sumayyaallee waan gorsiteef qalbiin isii bakka lamatti harkaa taate qalbii isii bakka lama jirtu tana mi'aan amma gaafadhiitiin waan tokko tokko isinii gaafadha kabajamtoota fi daawwattoonni keenya hanga isiin dhuftu viidiyoo keenya hanga dhumaatti nu faana turaa isiniin jenna. Salaamu alaikum. Akkam Jirta? nagaami. Nagaami? Fayyaadha. Sirraa bareeda. Akkasii galeetu. Akkasii sitti illee toleera. Saamunaa meeqan si dhiqan fuula keessatti siifuu? Galata rabbi jedhi. Ijji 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 sirri na jirti garuu. Anoo of kee keetti uffata salaalee dhufa argaa kan fuulaan keessatti. Umee wallahi galatame ati illee akkasuma sirraa bareeda jira akkam nami. Jaalalli nama bareecha kun. Jaalalli immoo akka ajaa'ibaa nama bareecha malee. Rabbi. Sitti tolee kam? Sila oshee maqallatti rabbi jedhee anti yaa'u sammuu nan dala iddoo adda. Ganamarraa akkana booyuu jira. Maaliif? Maaliif? Akkanatti booyuu jira dhugaa. Naas wajjira. Maqaan ijoo akka wayii qaamni kun guutuun akka wayii na tatta'e. Akkas haara ija jaalalaa wayii na laalta natti fakkaate akka feddaa yoo silate. Lakki. Jaalalatiin silaalaa hin jiru jedhe. Viidiyoo illee waraabu jirtu. Viidiyoo waraabaa jira. Viidiyoo waraabutu jira. Waayee. Ani kan jedhu waa si gaafachuu si waame. Maali? Waa si gaafachuu si waame. Jaalala si qabee na fakkaate qaabu. Jaalalli na qabee garuu. Qalbiidhaan na bira taa'e ka. Haayyeshi. Yaadaan jechuun qaama bichaa na bira hin dhaabbatini qalbiilee as deebisiiti. Deebiseera hayyee. Waan ani si gaafadhu irraa waan tokko tokko ka yaa'u viidiyoon kun illee simaaf waraabamaa jira. Hordoftoota Roozaa Tiib jedheetini viidiyoo kana kaameraa wal eegalsiise. Kana waan ta'eef ati Lubbuu na dheeressuu diddistaara oshee rabbii jedhiiti maal jedhee dahi. Lubbuu baasii dheeressa. Lubbuu baqa wayitti akkanatti dubbattu kan lubbuun teetuun akka wayii na dheerachuu jirti dhugaa. Sa'idoon situ jaalatamu Sa'idoo si jaalata. Waan isaa sana osoo narraa dhiiste irra wayyoo. Akkam sirraa dhiisan? Dhugaa rabbii ani ganamarra ganama wayittiin viidiyoo waraabnee hin jee'u. Hedduu takka bu'aa dhaqee sammataan kun amma akkatti akka shuu naan jaa naan zoora. Dhugaa rabbii akkatti mataan kun naan zoora. Maqallattoo ishee rabbii ji. Rabbi zayyaan ammaa kun oolee mul'atillee si dhaqqabuu danda'a. Situ zooree immoo mataan kan kee jaalala zoora isaa jira. Wanni hunduu jaalalti illee mataan. Jaalala zoora ni jira. Mataan kee qabee. Dhugumaa bar bu'aa dhaqee qabdee jaalala zoora ni jirti jechuudha. Qal'aa jetti. Iddoo qabdee beektaa? Iddoo jaalalli qabdee ittiin zooraa jirtu. Moo simatu zoora ni jira mataa keetiin? Numarti ni zooraa jira. Ayi. Kana waan ta'eef amma Sa'idoon si jaalatan fakkaate. Fakkaatte maalillee dhugumaayyuu. Dhugumaa? Ganama kana amma kun marti akkanatti himetti bilbiltee feeti? Bilbilee ganama viidiyoo yeroo waraabnee gadhiifnu qaqalabatiin inni kaatu san si galee bakka jechuun kaanillee akkuma argite viidiyoon gadhiifamee ture hin dideeni. Maal godharee wanni godhu hin jirtu. Kanaafuyyuu ammoo bilbila na jalaan kaasu itti bilbilee ture. Amartiin harka didee jedhaa jira. Bilbila dhugumaan didi. Dhugaadha? Maal direet? Ani wanti an didiif beektaa oshee dhugaa rabbii yoo dubbanne atis ilma namaa tanillee ilma namaati beektaa hadda nama tokko irratti cubbuu yoo dalagee boru na dhaqqaba. Sumayyaan baay'ee na jaallatti baay'ee na kabajji baay'ee naaf jechuu hedduu mararfata guddaa wayii qabdi. Kanaafuu osoo isin akkanatti na jaallattu an akkamittiin ofii kiyya hamileen tiyya hedduu takka na cabxee deebisee ammoo hamilee namaa cabsuu hin barbaadu sii galee. Kanaaf ofii kiyya caphee namni sun akka gammadu barbaada. Hamilee nama cabsuu hin barbaadu? Hamilee nama cabsuu hin barbaadu. Isaa hamilee cabsite qaqqalabatti harka diddee dhufte. Sirriidha cabsee garuu ammoo tujuu dhiirri rakkoon hin jiru. Dubartiif dhiirri tokko miti. Nama Sumayyaan baay'ee jaalladhaan baay'ee garaa na nyaatte. Badii kiyya takka illee dubbachuutti hin jirtu waan hamaa kiyya takka dubbachuutti hin jirtu kanaafuyyuu ani itti dhiise jechuudha. Eshi. Akkas kanaaf hordoftoota dura na gaafachuufi. Hordoftoota kan kee duratti waan si gaafachuu barbaadee fi waa'ee jaalala kan keetii kana keessaa addaaniin si baasaa jedheetti. Maal addaan baasa? Maal jedhe addaan si baasa beektaa? Sa'idootu jaalatamoo situ Sa'idoo jaalatamoo eenyutuyyuu keessa jaalalaan miidhame? Anillee miidhamtuudha dhugaa rabbii yoo dubbanne nama jaalalaan hedduu takka miidhameedha. Ani amma Sa'idoo kana jaalladhee ture abbaa manaa gaarii naaf ta'a anillee haadha manaa gaarii isaaf ta'a. Jechuu gaafa Sumayyaa ilaali yaada Sumayyaan sin jettu sanillee guutumaan guututti dhugaa jettee namanii. Dhugaadha dhugumaa jetti isiin jechuun. Inni illee si jaalatetti heerumi kan maal maal ta'e. Itti heerumaa bar garuu qalabatti wanni an dideef yoo Sumayyaan ishii bakka itti heerumu isitti fuudhi jetteeni afaan isiitti ol baatee Sumayyaan ka dubbatu taate an Sa'idotti heerumuudhaaf qophiidha. Yookiin ammoo osoo isin akkana waan kiyya waan gaarii nama rarfattu an dammoo Sumayyaa irratti heerumuun natti hin tolu. Kanaafin qalabatti. Sumayyaan akkamitti heerumii sin jettu jaara abbaa mana isii ka duraaniiti abbaa mana isiitti ammallee akkamitti jaarsa keetti heerumu sin jettu sin hin jettu osoo tuyyuu kadhatteeyyuu osoo itti heerumu jettee isii kadhatteeyyuu isiin itti heerumu sin hin jettu gaa. Akkamitti sin hin jettu sirriidha ber hin jettu sirriidha. Anama si ijji tun guutuun nan agartu har ijji tana waa akka wanni akkana godhuu beekta hooma waa tun dura diddiimaa jira ijji osoo boo'e osoo boo'e ijji tun shuwwaa na jaanii. Akkasii beektee kanaafuu yoon baay'ee jaalladhaa baay'een kabajaa garuu Sumayyaa irratti waan akkanaa kana hadhallee borullee dalaguun barbaadu garuu yaa Sumayyaan na heerumte ililchee itti heerumuu kiyyaa hin oolu garuu osoo Sumayyaan akkana na jaallattu osoo na mararfattu Sa'idotti hin heeruman. Jechuun yoo inni si jaalate kan nama miidhuun Ati amma barbaadu bilbiltee fi jirtaa isa quba qabda? An qabu kaasee gaafachuuf iyyuu mire. Amartii harka diddee siin jedhe. Inni amartiin harka diddee Ganama kana kun waa marti harka diddeen biraa fiidee tartee naan jecha waan naan tekessi na barreessanuu jechuudha. Ni dhugaati. Roozaan akka namiite mee yoo si bira jirti wayi si bilbilte naan jedhe lakki na bira hin jirtu mee yoo argisitti maa jedhee naan jechuun quban Bilbilli qabu. isaa man dalagu bar bilbilee fi Saidoo bilbilli isaan dalagu. Maamii tarii yoo miidhama quban qabdu kaawwazu miidhamillee osoo waan birallee ta'e illee. Hara waan biraan ta'u malee waan biraa takka hin ta'u. Akkami beektaree kan Hara waan bilbilli isaa waan cufaa biraa ta'e irra. takka hin ta'u. Bilbilli isaa cufaa ta'e irra akkamitti hin shakki ture? Inni shakkaa garuu kan waan inni ta'u hin beeku. Kanaafuyyuu ani Saidoon ittima heerumaa yoo isiin hayyamti ni heerumaa yookiin wanni ani heerumuuf hin jiru baay'ee jaaladhaa baay'ee kabajaa. Garuu kana booda hin beekne kan waan waan wanti rabbi jedhame tokko hin oolamtu jedhee ta'e sanumaaf ni hayyamte. Inni osoo miidhamillee osoo inni illee amma hospitaala yookaan waan tokko qorichootu dhugee qaama inni si jaalata. Atillee hin jaalatta. Si jaalatuun si beeka atillee akka inni si jaalatutti beekta. Atillee garuu hin jaalatu Sumayyaa sodaatti. Sumayyaan sodaatte moo atamma wayita jaalatu kana? Sodaa Sumayyaa osoo hin taane kabajaa fi jaalala isii qabuu fi jaalala ilma namaatii qabuu fi kabajaa isiin Saayidoo irra dubartii- kabajamoo Sumayyaa irra irra kabajaa akkas ta'an. Saayidoo irra kabajamoo Sumayyaa irra kabaja. Saidoo illeen kabajaa Sumayyaa illeen kabajaa. So Saidoon jaaladheetiin hin jira hedduu takkan jaaladhe garuu ammoo wanni kan hunda na dhorke sababa Sumayyaati. Sumayyaa hamilee isii cabsuu hin barbaanne hamilee isii eeguu waan barbaaduuf malee waan biraatiif miti ani. Akkasi. Sumayyaa hamilee isii cabsuu. Hamileen tiyya cabuu naa wayyaa hamilee dubartii biraa cabsuurra hamileen Isallee tiyya akka cabsitte cabdu gaa barbaada. Saayidoo illee cabsitte gaa akkas taana. Cabsee bara ooshee naa Sumayyaa fi naa Saayidoo maa taradda garaagarummaa qabarree wal lolan malee abbaa manaati haadha manaati jechuudha bakka maal garaagarummaa qaba. Ishee ati mee maal jette mee akka waan tokko sitti dhagahamu tokkotti maal na jechuu barbaaddeeti ishee. Ani itti jechuun gaa amma itti heerumi si jedha gaa. Saidootti moo? Egaa Yoo Sumayyaan na heeru na hayyamte Roozaa itti Sumayyaan heerumi akka isin jettee. hayyamtuun jedhe bar Sumayyaan osoo si hayyamte Sa'idoon badaadha Sa'idoon nama akkas jettee sin gorsitu maal jechuudha. Yoo isin na hayyamin ittiin heerumu yoo Sa'idoon Sumayyaan na hayyamte itti heerumu yookiin ammoo ittiin heerumu abadan. Akkami? Maaliif ree osoo isin akkana na farsitu osoo isin akkana na jaallattu itti heerumu waan hin barbaanneef. Amma osoo kiyya nama garuu ati ati hin kijibin gaa amma Roozaa laali. Atiin Kijibaa tuni miti bar kun. Daa'imaa miti ijoollee miti. Ijoollee miti atiin tun. Jechuun Ni beekaa bar. Afrikaa. Amma laali qalabatii san irratti ittiin qalabatii si godhu deemu isaani sitti mee malee takkaan qalabatii si godhu isin jedheen si godha isin jedhee sitti mee tun bakka isa waliin dhaqxeen akka deddeemire. Akkasii miti tana dur sitti meera. Jechuun wal fuunaa dhana himi malee. Wal fuunaa sitti wal fuunaa takka namni wal fuunaa isin hin jedhu. Awwaala jaalala walitti dhiyeessetti jaalala walii qopheessetti achi booda gara wal fuudhuuf walitti Jechuun inni heerumuutti. qalabatii waadaa natti kaachuu barbaadaa gane kenni wanni ta'uufu. Qalabatiin sunuu bar yoo dura waliin haasoftanii waan biraa keessa waliin seentan qalabatii san keessa qalabatii san sitti godhadhu isin jedha malee takka maal lafaa ol ka'ee lafaa ol ka'ee qalabatii hin jedhan. Moo qalabatii sanuyyuu sitti kaatuun duratti ganaa gabaa dhaqee bitee Ishee ati fidaani. Sumayyaa naa teettu Saidoo heerumeetta? Ani akkas hin jenne kaa. Eegin hin danda'a isin lachinuu isin danda'a isin arfan. Ani masaanuun jaalladhu kaan. Haqa afurii fuudhuu hin danda'a. Amma saanuun jaalladhu kaa. Eeshi yoo inni amma akka dingataa ta'eetiin amma osoo qalabata harka didde deemeetiin mana yaalaa yookaan akka dingataa miidhamee. Haara miidhamu Saidoon. Ani Saidoo jechuudha takka miti afurii miti arfaffaan ufuma kiyyaayyuu an Saidoo arfaffaan ni ta'uu ni danda'a. Ani waan obboleettii tiyya irratti hin heerumu jedhee garaa na nyaatteef malee ani waan biraati miti. Saidoo baay'ee jaalladha baay'een kabaja nama akka isaa jaalladhu jiruu addunyaa irratti hin qabu. Haadhaaf abbaa kiyyaa hin jaalladhu yoo jedhe soba fakkaataa jechuudha. Si galee akkas. Afraffaa yuun taa'etta. Arfaffaa anummaanuu arfaffaa hin taaf takka. Laali ka egaa unkaan tokkoffaa miti amma nu sa'a kanatti jaartii hin qabu. Kophaa jira na fakkaata. Mee Kophaa jira. Sumayyaa aayyullee walii kan na fakkaata. Walii kan maraa. Sumayyaa illee waliin hin jira. Singilii maqaa inni illee. Singilii. Atillee singiliidha miidha. Sirree singiliidhaan illee. Ati singilii. Singilii singiliini gaafa wal argate yaa lama walitti ta'a mire. Dibili Tokkoof ta'a. tokko yoo walitti ta'e lama walitti ta'a. Nama taa'e. Lama ta'a mire. Kana waan ta'eef ati amma kan gochuu qabdu Sa'idooni afraffaa itti heeruma jette. Unkaan afraffaa achi dhayxee afraffaa dhuma shari'aan Itti heerumaa mi barsiin galle Afachuu qaba. an arfaffaa Hin dhala ta'aafi afurii jettee. sanuu ta'an ta'aaf hin Hin jiru. ta'aaf jette itti heeruma Waan alaan afurii taatu san guutuun ta'aaf hin jiru. San waan jechuun Bakka. Maa garaagarummaa hin qabu. Maal jechuun si barbaade namni walumaa galattu erga sanuu hayyaata akkasiitu kana hundaa jaalattee sammuu keessaa qabaatte tokko takkatti taatee wajjin jiraattu ture. Ani moo. Jaalalli takkatti taatee wajjin jiraattu. Haadha manaa takkatti taatee wajjin Siimee jiraattu. bar oshee siimeetiin hin jira bakka. Akkasuma. Eeshi akka tokko siin jedha ishee. Hin jaallattaatis jechuudha. Hin Hin jaalladha. jaallatta. Eega jaalatta amma tamma kan inni viidiyoo waraabeef sooshaal miidiyaa irratti qalabatii kaameraa fuulduratti kaasan jibbitee mire. Isa jibbite na fakkaata. Laa hin jibbine. Yoo kasan jibbitu ta'e wanni ati gochuu qabdu maal beektaa? Walii galtanii isallee gaa'ela kee gara sooshaal miidiyaa hin finnu kophama hojii jiraanna dho'isinee hojii jiraanna. Gaafuma bakka dho'isaa kan waan akka gara social media kan namni hawaasa social media irratti an abbaa manaa isaatii haadha mana isaatii waliin jedhu kana dho'isitanii jechuudha. Yoo waliin jiraatan rakkoo maal qaba? Sunillee gaafa ilmoo tenne duratti jireenya gaarii ilmoo argannee ol baanee ilmoon tenne gaafa mul'atte maal naan jetti isiin sun. Gaafa argite Sumayyaan tuni maal naan jetti nama dho'isuu Sumayyaan maa Sumayyaan maal agartee dheessisa? Bakka anoo isheen irraa dhiisi bakka hin barbaadu waan irraa dhiisi bakka. Sa'idoon jaallatu jechuudha. Araan Sa'idoo wallahi hin jaalladhu. Taa'ii kijibni. Sa'idoon jaalladhaanii Sumayyaa fi malee natti Ara taa'ii kijibni. Natti hin qaaqin bakka anoo isheen. Booddare ara booddee. Taa'ii gaafii. Bakka natti hin qaaqin hin jaalladhu. Osoo jaalatee ta'e amma imimmaan kun imimmaan kijibaate jechuudha. Bishaan amma dhugditu asiin gaddachaa jira. Bakka ta'e. Bishaan afaaniin dhugde funyoo ija keessan gadi roobaa jiru jechuudha malee imimmaa miti. Imimmaa dhiiga biraa dhufsanii miti. Akkasii godha. Bakka ani Sumayyaa hin jaalladha Sa'idoo ni jaalladha garuu dhabuun barbaadu. Kanaafuu bakka Sumayyaaf jedhee dhabee jira bakka natti hin qaaqin bakka choo bakka. Barfi kooyi kooyi dhaabaa dhugaa viidiyoo illee bar viidiyoo yuutuubii keetti gadhiista. Yuutuubii keetti gadhiista. Odeessii keessa dhageeffata. Nama ati beektu hunda si dhageeffata. Sa'idollee akka dingata si dhageeffatu danda'a. Sumayyallee afaan Oromollee osoo caccabsatellee si dhageeffachuu dandeetti. Kana waan ta'eef anama mootii anama ol baasee waan didde jechuudha. Roozan hin jaalattiin kijibti. Kijibaan dhoysitee inni naa dhoysi inni ol baasna jedhaanii isiin dhoysee sitti heerumu jedhaanii jirti. Waaraan kijibi waan ani Ana akkas jedhaan gaafuma ta'a hin kijibin gaata. Ishee dhugaa dubba dhugaa ta'e. Ani hin jaalladha bakka Sumayyaan hayyamtee Ishee jaalatu maatti hin heerumne? Maatti hin heerumne egaa jaalatu? Jechuun osoo isiin hayyamtee. Dhiisi kan boo'in daayi. Maali mimmaan qeqqamaan rooba gadi. Rooba haamale finaas gaata. Mimmaan keetu rooba haamale finaas. Wallahi billaan qalladin hojii. Ee maal qalladeen? Qallatu jirtaan bakka yoo isiin isheetti heerumu yookiin hin heerumu bakka. Amma ka gochuu qabdu. Sa'idoo amansiisee dhaqe jaalatte. Amansiisee. Sa'idoo waan amansiisu hin jiru bar Sa'idoo waan amansiisu hin jiru waan dhabu bilbila na yalaan kaasu bar. Yoo dhugaan jaalatte bakka inni jirutti kan bilbilaa miti barbaade bira dhaqe ka. Meesa barbaada isheen jiru bar bilbilaan kaasu Sa'idoon. Eshi Sumayyaa waliin gadda maa qabirre maa waliin agarsiisne maa walitti nalaasne akka jaalatte. Bar Sumayyaa na shawwaddee dhixxe viidiyoo sana hin daawwanne isaati na shawwaddee bar maaksii biti naan jette na sobdee wayii waan takka na Deemsi kijibde walii galtanitti atuma akka san bitte. Ebade waliin galle oshee rabbumaa ji'ani waan Sa'idoo kijibdeeti abbas. Sa'idoon immoo waan si jaallatuuf hin amanu beekta. Si jaallata inni amma. Ati ammoo natti jette asiin gargalchiin kaawwashe waan anni hin qabne. Ana osoo na ta'e jechuudha. Ruuta osoo si ta'e akkas na sobdee hin amanu kaama jenna. Sanuu Finfinnee jira siin jedhe innillee Finfinnee kootu maaksii osoo bitaa deemuun harkaa baate akkamitti hin fakkaatu dubbii fakkaatu miti kun bara. Ebade oshee viidiyoo laalii rabbi maa jedhete faallaa namatti asiin deemini. Eenyu yaam? Atuu iyyuu kijibde malee wanni jechuudha. Haaraan kijibaan oshee rabbi jedhe. Sumayyaa daggafaa jirti. Mistira Sa'idoo kan itti dhiyaateef Sa'idoo mistira irraa fuudhuuf itti dhiyaate jechuudha. Ani moo asaniif dhiyaadde oshee? Saniif itti dhiyaatte. Oshee asaniif dhiyaate simaatti akkas naa jechuu jira oshee. Eenyu siin jedhee. Qalbii himoo dhugaaf na jechuu jirti. Jechuun ila bar dubbimatu akkas fakkaata. Sumayyaa mistira Sumayyaa irraa fuudhuuf. Saa ilma namaa jalaan bahanii. Gara Sumayyaa geessaa jirti jechuudha akkas taana. Yaa Allah wallah rabbi sin dhiisu waan rabbi rabbi sin dhiisu oshee waan ta'an waan hin taane hin qaaqin oshee nama akkanaa miti. Siyyuu rabbi sin dhiisu. Karaa nama akkanaatii miti oshee wallah rabbi sin dhiisu. Nama akka mireeshi. Waan akkanaa dhiisi bakka viidiyoo illee dhaabee gaa waan biraatti walitti. Dubbadhu gaa waan tokko ishee uummata kanatti. Booyaa olii barsa muunan dalagu guyyaa hunda ishee gadaadhifamu rakkoon hin jiru maal ani hin jaalladha bakka Sa'idoo hin jaalladha garuu. Heerumaan jedhuun yoo Sumayyaan na hayyamte qofatti heerumaan. Sumayyaan sin hayyamtu qaba Sumayyaan badaadhaa Sa'idoo akkam akkasii sin jedhaa jirti akkas hayyamtu. Bilbila hunda jalaa Mee bilbili? Hin dalagu bilbilli isaa. Bilbili? Cufaadhaan sin jaa bar. Eeshaa nama bira si geessan dhaqxa bira. Hin dhaqee. Qalabatii sitti kaateen. Hin fedhuun. Hin fedhu? Sumayyaan Maa bira dhaqxa reeshee kana hayyamu? Akkuma inni waan taane bichaan barbaadu. Hin jaalatta jechuudha. Hin jaaladha bakka. Hin kijibda hin jaalatta. Ooshee mataan an dhukkubsinan. Maa si godhee si dhukkubsan si dhukkubse. Bakka na tan dhukkubsinan. Sumayyaa sodaattee. Bakka ta'e. Koo akka ishee. Akka feete godhi viidiyoolee dantaa keeti.